Obomboleettida, obomboleettida እናንተ። ወዮ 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 ወዮ፣ maali waanii walirraa roobeen cituu በጌታ በኢየሱስ ስም። Ashamaa harka fuunee hordoftoota chaanaalii kiyya, akkam jirtan? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii? እናንተ roobni kun jechuudha akka bara darbee lafti tanqaxaqqate san ta'uuf deema natti fakkaata. Waggaa sanis akkasitti roobee walirraa cituu dide. Ammas immoo guyyaa 3f deema, akkasitti walirraa cituu dide. Waaqayyoo baay'ee tokko kaan keessa darbee beektu, manni faan hin jiidhe beektu, manni simintoon agartanii hin jiidhe, Bayyesuus hin tortor. Wuy, dhugaa Waaqayyo baay'ee tokko ulfaata. በስመ አብ ወወልድ። Dukkana jedhama malee bariin jedhamu, dhugaa Waaqayyo baay'ee ulfaata. Ayyaachuu. Way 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 way. እናንተ ani baay'ee tokko wanti isin taazzaben qaba jechuudha. Maalis seetanii? Innis hidheen gadda jechuudha. Haadha viidiyoo wayii haadha faatee jechuudha. Ibsaa fi haadha faatee akkanatti viidiyoo daqiiqaa 2 taatu aduma TikTok irra galee waggaa laalu haasa'aa jiranii waraabee gadhiistan nama 3000 ol ilaale. Garuu ze viidiyoo aadaa ani gadhiise nama 10, nama 20 darbu jechuudha. እናንተ sin garuu shirranyoota, shirranyoota, dhugaa Rabbi. Maaliif bakka nama waree haasaa gadadoo haasaa waree bicha haasa'u qofa jaalatanii jechuudha sin. No, bayeeti sin haasa'usi waan yaraa sin dubbadhu, dubbachuudhaafis abdiin qabus karoora sin qabu. Feetaan laalaa, feetaan dhiisa, garuu baay'ee nama garramtu, dhugaa siniin jedhas. Sharranyoota sin Oromoo, sharrii sin gootan, dhugaa Waaqayyo. Bakka dirqama nama famous ta'e qofa asirratti bahee ilaallatamaa jechuudha. I don't care, I don't care. Gantaa kiyyaa miti. Namni 10, namni shanoon alaale nagaa. Anaaf baqiidha, maalitti ittuma dabbaramuufi malee waa irraa nyaanni waa irraa argannuufi miti. Bakka itti bogguma nu dabbare ittiin fataa jechuufi malee waa biraatiif miti jechuudha. Garuu YouTubeiin nama hojjetee fayyada. Nama hin hojjenne fayyadu jechuudha. Kanaaf nuti immoo haguma biyya galutti malee gaafa biyya galle fataa jennee akka hojjennu abdiin qaba jechuudha. Waaqayyo biyyi keenya nagaa, biyya keenya biyya nagaa haa godhu. Afaan tokko nuuf haa taasisu malee rakkoo hin qabu jechuudha. Maaliif amma biyya namaa keessa jirraa, gadi baanee hojjechuudhaafis abdiin qabnu. Ogguma akkana fi hoggaa isaan mana deebi'anii. Baay'ee nama sodaachisa, dhugaa Waaqayyo, dirrisuun isaa baay'ee nama sodaachisaa jechuudha. በስመ አብ ወልድ yaa Rabbi. Inna akkana isiniin jedha, hordoftoota kiyya, please viidiyoo keenya, viidiyoo koo like naa godha. Ayyoo ayyoo, rooba barandaatti ol wacafa wacafamisa. Inna YouTubeii subscribe naa godha isin jira. Galatoma warra gammaa subscribe naa gochaa turtan, baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Galatooma isiniin jedha, galata guddaa na bira qabdu. Garuu sharrii dhiisa, sharriin godhina, dhugaa isiniin jedha, sharriin godhina. Yoo dogongorri jiraate wal jajjabeessina malee sharriin godhina. Innaa kana isiniin jedha, amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan tura. Bye bye, baay'ee qorra.